الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee warri na dhageettan, sagalee kiyya ka dhageettan harka ol fuudhaa mee hin laala. Ahaa, hunduma dhagaa'edha. Dubartoonni hoo garra achi aanu sun hin dhagahanii? Warri gadasii sun hin dhaga'u naf fakkaata. Harka mee ol fuudhaa. Harka ol fuudhan, hunduu hin dhagahanii. Dhageettiin keessan haa guddattu, barakaan isin bira haa bulu. Guyyaan har'aadhaa guyyaa gammachuuti, guyyaa waa haasa'anii miti. Gammachuun yoo kaleen engadda social media irratti gammachuu guddaa dhageettan, har'a ammoo gammachuu san caalu warri isa guree fide jechuun ni mul'ata. Akkanamoo akkana miti? Allahu akbar jedhadhaagaa. Itti deebisaame. Allahu akbar. Allahu akbar. Guyyaa har'aa magaalaan Saguree iftee jirti. Magaalaa diiniin iftu, ka ilmiidhaan ifte, ka beekumsaan wal arguudhaan, walii arguudhaan, wal beekuudhaan, walii beekuudhaan ifteedha. Magaalaan Sagureedha. Magaalaa culamaa'a simattee, culamaa'a qubsiiftee, xullaaba ilmii qubsiiftee, diiniin mana kiyya jettee, abbaa keenna sheeka guddicha Sheekh Abdulmajiid, Allah yarhamuhu rahmatan waasi'a, asumaan isaanii Rabbi haa araaramu, warra jannata Rabbi isaan haa taayisu. Culamaa'a tahanii culamaa ofirratti galchuudhaan, ofirra bira qubsiisuudhaan, culamaa'ni akkamitti wajjin jiraataa barsiisuudhaan, biyyis culamaa akkamitti qubsiisaa jiraatuudhaan, abbaan keenya immoo Haaji Leencoon bira dhaabbatanii isaan utubuudhaan, hawaasa jalatti yaamanii ijaaruudhaan diiniin kun karaa kanaan bakka kana gahe. Hambaan isaanii ka isaan duuba taa'ee, "Abbaa kiyya, jabaadhu, mee maal barbaadda, asiif maaltu barbaachisaa?" Ahlal khayrii fidee bakka kana ifaa ibsamaa taasisa jedhe, doktorri keenna Profeesar Abdallah Khadir, abbaan keenna isaan amma nu keessatti argaman. Dunyaan kun, ibsamni kun adeemsa achirraa deemee Albasoo duraan homaa miti, eessa barumsi keessan jiru, namni diiniin beeku jedhaniin, biyya diinii, biyya tawxiidaa, biyya ilmiidhaa, biyya culamaa, biyya jaalalaa Rabbi taayisee asin geemee maal jettan isin? Allahu akbarin keessan xiqqoodha. Allahu akbar. Asumatti nama lamaan bagaa gammaddan jedhaan. Duraan dursee doktora keenya, Doktor Abdallaan, baga gammaddan, baga Rabbi guyyaa kana isin argisiisee jedhaan. Lammata ulamaa biyya kana keessa jiran, hangafa sheeka keenna Shee Abdulmannaaniin hangafee, Shee Habiibiin, Shee Jaylaaniin, ulamaani keenna kan beekullee, kan maqaan dhahinis, ka maqaa dhahees, ka bakka kanatti xaarii guddaa qabdan, har'a baga gammaddan jedhaan. Har'a duniyaan isin agarte, duniyaan isin laalte, duniyaan hanga isin diinii barbaaddan, hanga isin diinii jaalattan, haga diiniif isin ilmamtan isinii argitee jirti. Guyyaa qiyaamallee jazaa warra waan hojjete argatu Rabbi isin haa taayisu. Gabaabinnaan dheeressuun duubatti, duuba kiyya oloma'ni gugurdaan namoota ani nama laafaa xiqqaa ta'eef dura na dabarsan malee namni gugurdaan waan jiruuf, dhaamsa takkattii bichaa isinii dhaamee asirraa bu'a. Sunillee wanni har'a argine barattoota, dubartoota teennarraa, sumayyoota keennarraa, diinii baratuun, fiqhii baratuun, tawxiida baratuun, aadaaba islaamiyyaa baratuun kun dirqama nama muslimaa hundarratti taheerraayi. Ulamaani keenna akki jedhan: أجمعوا على أنه يجب على كل مسلم ومسلمة أن تتعلم أو أن يتعلم ما يتعبد به ربه. Waan Rabbi isaa ittiin gabbaru baratuun nama hundarratti dirqama. Dirqamni kun dubartoota irratti illee dirqama. Dhiira irratti illee dirqama, dargaggeessa irratti illee dirqama, manguddoo irratti illee dirqama, ijoollee irratti illee dirqama, dirqama Rabbi nurratti kaa'e. Guyyaa qiyaamaa kan beeyne waa lamaan qaxxaama. Kan beeyne waa lamaan qaxxaama. Maa beekuu dhabdeen qixaaxa. Yoo beekee ittiin dalagin maa itti dalaguu dhabdeen illee qixaaxa. Ka beekee ittiin dalagin tokkoon qaxxaama. Maa beeytee itti dalaguu baratte maa itti dalayduu dhabde bichaan qaxxaama. Irra badaan namaa, irra badaan namaa, irra badaan namaa wallaalaadha. Wallaalaa abbaanuu wallaalaa ufiin jechuun jaalatu, wallaalli badaa waan ta'eef. Kanaafu fasaadun kabiirun caalimun mutahattiku wa akbaru minhu jaahilun mutanassiku humaa bihimaa fi nnaasi caziimatun liman bihimaa fi diinihi yatamassaku. Irra badaan namaa wallaalaadha. Kanaafuu wallaalli duniyattis akhirattis wallaalli darajaa gadi aanaa keessa nama teessifti. Jiraata du'aa gooti. Beeka jiraata nama dunyarra deemu akka du'aa isa gooti. Kanaaf dhaamsi kiyya, isin hunduu baratuu qabdan, barumsi nama hundarratti dirqama, itti fufuu qabdan, irra dhaabbatuun qabdan, hadara isiniin jedha manguddoonni kenna. Manguddoonni kaffanneessallee osoo hin ta'in manguddoonni baradhaa. Abu Bakri amata 40tti barumsa jalqabe. Ka inni asallameeyyu 38ti. Sanuma oriin aalima tahee duniyaa irratti hanga akka agar'aayitti, hanga guyyaa qiyaamatti beekan Abu Bakri olii hin jiru diinaa Islaamaa keessatti. Beekumsi zamana qabu, yeroo qabu, manguddolleen baratuu dandaha. Manguddittiin baratuu dandeetti. Namni hunduu barumsi narra dirqama ta'uu beeytanii akka itti fuftan amaanaa isinin jedha. Warra har'a eebbifame mabruuk, barakaa Rabbi isinii haa godhu. Ka irra turtan Rabbi isinii haa taasisu. Barakaa barakarraa Rabbi isinii haa laaffisu. Har'aallee ka itti fuftan, borullee ka itti fuftan Rabbi haa taasisu. Isin hunda Rabbi haa milkeessu. Asumatti aansee abbaan keenna, saahibni keenna, ka har'a eegumsarra turtan, sheeyni keenna Shee Amiin Ibroodha. Hedduu bootaa heddutti waan hajan adda addaa, sagantaan adda addaa irra jiruuf xiqqoo rakkatanii hafanii, dhiifama gootaniif isaanillee. Ijoolleen keenya warri asii hin dhufan jedhanii isin beeksisan waan soban hin seeyinaa. Karaa kiyyalleen ergaan, gara isaanilleen ergaan, gara adda addaatiin ergaan bira gahee, garuu rakkinna waan qabaniif dhufuu hin dandeenye. Isaanillee hoffolaatii hoffolchaa irra dabraaf isinin jedha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.